درسي كده سجلفة كتبرنوتا سيرة بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنوتا سيرة ما تدرين غزوة الأحزاب يوكن دول أحزاب كان جدا متأ. رسول ربي في عليه الصلاة والسلام مسلموني diinii barsiisuu nageenya buusuu kanarratti irratti baay'ee milkaa'uu eegalani kunis haala karoora isaan baasanii jedhaniitiin eegaa duula baniinadirii booda akkuma ibsamuuf yaalametti tti naannoo waggaa tokkoof walakkaa ta'uuf rakkoon tokko illee hin argamne ture eegaan yahudonni warri. ilmaan bofaate jedhe jedhee nabi'iisaan alahisalaam dubbate sun garuu hinteenye biyya madiinaa diiganii buqqisanii dhabamsiisuudhaaf kaayyoo godhatanii ka'an akka warri seenaa jedhutti namni kudhan yahudotarraa namoonni dura bu'aa ta'an jechuudha bahaniitu qureeshota bira deeman egaan kan kassaan qubatanii jiran yeroo kana. baniin nadiriif banii qainuqaa biyyaa ari'amaniiru kan hafee jiru banii quraidhaadha madiina keessatti warra sadan jiran gosa sadan jiran keessa egaan warri kaaybaritti godaanan warra iddoo biraatti deeman kun wal funaananiiti mataa mataan isaanii quraishota bira deemanii maal jedhaniin madiina itti duullee hundeen buqqisnaa kan keessan taa'aa jedhanii itti dubbatan. warra qureeshotaas tolee jedhaniin yahudota kanaaf yaada qeebalan yahudotatti namoonni kurnan kun ammas gaaxilmaan warra jedhaman bira deemtee yaada jirutti dubbatte jaris tole jedhanii fudhatan akkasuma gosoota arabaa garaa garaa bira deemanii yaada kanarratti kakaasan hundumtuu eegaa waliigalee booda bifa qindaa'een walitti qabamanii gara madiinaatti duulanii. dhufan yeroo tokko keessa yookiin keessatti gara madiinaatti duulan. egaa rasuulli rabbi alayhi salatu wasalaam gaafa oduun jira kun dhufee ergama rabbii qaqqabu qabu akka isaan madiinaatti duuluudhaaf ka'aa jiran dhagahan saaxaabota walitti qabanii marii siisanii marii keessatti salmaan al alaafaariis radiyyaallahu anhu boollaa qonna qandaqa qonna akka jarri nutti hin dabarre kan irraa ittisu boolla gadi fagoo fi bal'aa jarri utaaluu hin gadi bu'anii keessa ba'u hin dandeenye kan naanneffannee qonnaa waan jedhu yaadatti fidee yaadichi qeebalame eegaan kun akki yaadi kun ka'uu danda'e madiinatu kallattii sadii kattaa yookiin gaara dhagaadhaan uffifame yookiin dhagaa tuulamaa gaara fakkaatu yaaani gaara gurguddaa kan sadii qabdi ture inni kunis kallattii bahaa. Kallattii dhihaa fi kallattii kibbaatiin waan ishee ittisu qabdi haa ta'u waraanni dhufee seenuu kan danda'u gara madiinaa kallattii kaabaatiin gara gubbaatiin gadi seenaa malee kibba bahaa fi dhihaan tabba kanatu gaarreen dhagaa kanatu ittisa ture. Rasuli rabbii a.s.w. egaa naannoo dhiphaa ta'ee barbaade bakka kanatti qotuuf akkamii jaawutni. gara dhihaatii dhihaarraa kaasee gara dhihaatti kan deemu iddoo ta'e filatanii bakka kanarra boolli qotamee gaara lamaaniin walitti cufamee yaani karaansilaa namni seenu gara kaabaatiin jiru kun dhihaarraa kaasee gara bahaatti qoffaramee dhaqee tabbaa wajjin walitti bu'ee boolla kanarratti eeguu murteessan eegaanii gara dhihaatiin bakka. Inni irraa ka'uu fi gara bahaatiin bakka inni dhufee gahu agarsiisanii gara kaabaatiin jabala silaa'ee bakka jedhamu irraa ka'aa achii boodaa uxumusheekhayni bakka jedhamu dhufee ga'aa yaani bakki bakkisaa maqaasa akkas jedhama jechuudha gabaabaadhumatti gara dhihaarraa gara bahaatti dhufee gaarraan walitti cufamaa jechuudha qofforraan kun. Basuulli rabbii a.s.w. tarkaanfii kana yookiin haala kana rawachuuf dhumdhuma nama kudhaniif dhumdhuma afurtama afurtama kennaa turan namni kudhan boolla dheerinni lafa dheerinni isaa afurtama ga'u akka qofaran itti himanii jechuudha. rasuulli rabbiis alayhi salaatu wa kana qotuu irratti isaanii wajjin hirmaate biyyees isaanii wajjin guuraa yeroo isaan wallisaa wallee isaanii ni deebisaa fi ofiifis ni wallisaa jarris wallee isaanii deebisu haala Hammaataa fi dhibaa ta'e kana keessa kanuma wajjiin ammoo qorra jabaatu jira ture. Beellis hammaataadhaa. Beellaa hammaachuudhaan kan ka'e garbuu harka tokko finnaan itti sanatti naqaniitii yaanii faatiitti naqanii fooliin isaan olka'aa garuu gad liqimsusaa kan nama rakkisu bifa kanaatiin garbuu akkasii fa'aa nyaataa turan. Baay'ee rakkisni beelaa hammaatee.

Egaan haala kana keessa utuu jiranii raajiin garaagaraa argamee ture raajii argame keessaa tokko jaabir ibni Abdallah roda'i waan beela argamaa rabbiitti hammaate kana argee obsuu dadhabe manatti galee ilmoo hoolaa tokko kan qabu qalee garbuu xiqqoo mana jirtu daakee yookiin daaksisee sammuu dadhooskee argamaa rabbiitiifi namoonni muraasni kottaatii.

kenna addaa isaanii kenne achirraa nyaatan ammas dabalata kan biraa kan ta'e Uftu Numaan kan jedhamtu Uftu Numaan bine Bashiir kan jedhamtu tamrii harka tokko fidde ergamaan rabbii tamrii harka tokko kana fuudhanii tamrii tokko uffata irratti adda bibittinneessanii gaafa jedhan sahaabota waamanii hundumti isaanii dhufanii nyaatani tamriin achirraa uffaticha guute ta'a jarra nyaatanii quufanii deebi'ani. kunis tola rabbii keessa rabbiin barakaa keessa kaa'e akkuma nyaata mana jaabirii nyaatame keessa barakaa kaa'e tamritti kana keessa barakaa kaa'e haala kanaan rabbiin raajii isaan agarsiisaa ture. Inni gama biraan Jaabir radiyallahu anhu isaa fi namni isaa waliin jiran otuu boolla qooda isaanii kenname sana qotaa jiranii dhagaan achi keessatti argame yookiin ammoo dugda lafaa jedhama. Namoonni rukutee cabsuu dadhabnaa rasuulli rabbi alayhi salaatu rukutanii Dugdi lafaa kun cirracha ta'ee qabee bullaa'ee jechuudha akkasuma ammas baraayimni aadibii fi namoota isaa wajjiniin jiran utuu qotaa jiranii dhagaan jara rakkisee dhagaan buu akka qotamaaru sana keessatti dhufe argame akki qotanii bira darban dhibnaarra sulli rabbi arihiisiraatu wasalaam ammas rukutan fudhatanii dhahanii yeroo isaan al tokko dhahanuu irraa qabe ifti achirraa mul'ate. افتتاي افه رسول ربي عليه الصلاة والسلام ربي قدت يوكين الله أكبر بنتو والرشا بنتو بيا شام يوكي انجي فنون بيا شام ناكي اني فوقي بيا شام ارغان جرا اما كانا جراني دبتاني اما سلام مفاروكو تاني بيا فارس انجي فنون بيا فارس ناكي نمي اما سلام فاروكو تاني انجي فنون بيا يمنا ناكي نمي Sana keessatti dhagaan sun caccabee dhume. Kun gammachuu fuula duratti Rabbiin bishaaraa isaanii kennee agarsiise jechuudha. Egaan jarri cinqii kana keessa jiru amma ofii fuulubbuu isaaniitiin hafuudhaaf rakachaa jiru walakin haalli jiru kan fuul duratti abdii qabu ta'u, Rasulillah waan baay'ee salatu wassalaam itti hime. Egaan boolla isaaniis xumuranii haala jiru qophaa'anii, qorashoonni nama sii wajjin. و هرماتي وجن نماكم أفور فرطتي رفته إيه... كان جذف فرطني رفان لبسدي إب بسادي لولتو فردار إب بسادي قال لكم توقفتو فرد قال لكم إساني وجن جراتو درابو أن لولتشي ساني أبو سفيان كان جافسنا على بابتو أه... أثمان بن طلحة ابن أبي طلحة جد أمور جركن قريشوني نموتا كان فرطتي رفته Mujtama al-Asyaal bakka jedhamu kallattii Rooma jedhamurraan dhuftee qubatte. Gaxxifanii fi namoonni gaxxifanii wajjin jiran nama kuma ja'aa ta'anii, kallattii warra Najdiirraa ka'anii dhufanii, bidhamb naqmii bakka jedhamu dhufanii qubatan. Kunis kallattii nyaanni cinaa gaara Uhurdii ture. Haala kanaan waraanni jabaa ta'e. hammaataa ta'e hedduu ta'e madiina itti qajeeluun balaa guddaa sodaachisaa ture rabbiinis haala kana akkana jedhee ibsa isa gaafa jarri gubbaa keessaniin isinitti dhufanii akkasumas gajalaa keessanii isinitti dhufanii gajjallaan kan nuuf warraa yahudota kana ture yahudota banii qureedaa jechuudha hin dhufa fuulduratti asiin isaan kana gubbaaf gajalaan isa gaafa jarri isinitti dhufanii. e keessan san kallati lubbuun kesan, kokkee kesan gahe Rabbin tumsan jiru jeccu isa yaaddan sana yaadadha dadda dubbate rabbiin. Bakka kanatti rabbiin na fattane ba'i rafa mani je kamani je de rabbin Ittansi akka mu'min gadi dhaabe akkana dubbate. gaafa mu'min ga ta Akana kana argan kuwa rabbinke nyanu ergaman dhugaa dubbate rabbiinis ergamaan isaas dhugaa dubbate jedhani waraanni kun duulee isaanitti dhufuun arguun isaaniis akkas jedhanii yaada isaa rabbitti deebisuun kunis iimaana isaanii fi rabbitti of kennuu isaaniif dabalee jedha munaafiqnoonni ammoo yaada biraati kan jedhan. Wanti rabbii fi ergamaan isaa nu wareegan kun waadaa nu galan kun gowwoomsaadha malee homtuun jiru jedhan yaani hamma kana lufiifuu lubbuun nu qabaa jira maal kana haasaa waan jedhamu اكان ها لكنان وراني كن في مدينه ناني رسول <سؤال> ربي عليه الصلاه والسلام بي مدينه الرتي يا مدينه الرتي ابن ام مكتوم عبد الله بن بوسه عبد الله ابن ام مكتوم بكه بوسه دوبارتو في اجولني جوغولا كيس اكجراتانغودي ا نماكو مساريف داتي مسلمه نماكو مساريف داتي رسول ربي عليه الصلاه والسلام جرات به tabba sila'ii jedhamu yookiin gaara sila'ii jedhamu dugduubba ofii godhanii da'oo taasifatani fuldura isaanii ammoo boolla jirri qotan kanatu jira boollicha sana achitti ammoo diina kuffaaraa kanatu jira kuffaaronni yookiin quraayisho mushriktoonni dhufanii eega lafa qabatanii qophaahanii booda gara madiinaatti achi as deeman yeroo dhufanii musliimotatti dhihaatan boolla gidduu jaraa jiru kanaan rifatani. Abuu Sifaanii yaadni kun yaada araboonni beekamu miti jedhe baay'ee aaran naannoo boollaa kanarra naanna'anii karaa ittiin cabsanii galan barbaadan muslimoonni ammoo xiyyatti roobsanii akka jarriitti dhiyaanne jarri kan barbaadan yookiin biyyeetti deebisanii boollicha cufuu yookiin ammoo bakka gabaabaa barbaadanii utaaluu ture mushriktoonni. Egaa warri madiinaa kanaan of ittisaniitii akka wanti tokko isaan irra hin seenne isaan marsinee qabnee akka isaan harka kennan goonaa jedhanii yaada duraan ittin qophaa'in irratti murtii fudhatanii ka'an. Warri dhufan kun raaxafaman warri nojjii irraa dhufanii fi quraayishonni kun jechuudha. Yaada kana fudhatanii egaa irra turanii guyyaa guyyaatti. Guyyaa guyyaatti bahanii akka boolla kanarra darbanii dhaqanii musliimota cabsan yaalii godhu musliimonnis akkuma qopheesanitti hundu xiyyaaranii afaan boollaa kanarra kallattii hundaanirra ta'aniitu irra rukutanii deebisu turan dhagaatti darbatu xiyyatti darbatu gaaf tokko mushriktoonni humna isaanii yaada kana itti fufanii ofirraa deebisaa turan. otoo akkas jedhanii waan jarri yeroo hundumaa ce'uu barbaadaniif musliimoonnis ofirraa yeroo hundumaa deebisaa jiraniif hatta gaaf tokko salaanni asiriidhaa hamma isaan darbu ta'e musliimoota jechuudha tu eeganii rasuula salaanni asiriidhaa otoon salaatiin akka isaan darbu ta'e gaafa sana salaanni sodaa yookiin salaata alkhawufiin akka itti salaatamu hin himamne ture jedhu. guyyaa ta'e wahii loltoonni qureeshii warra cicciman kan akka ka amri ne abduwud da jirayen mu ikirmatar fi abe ji halifi durar rimin alkhattab na nuna jiragen ku na masarai ta aini na mabirin biranis jira bakkarin babar badani tsapsani ce hufiyali gudan wurin nisa ne dufe godayokin dirrewar ranar asifaci da dame wato bahanii maal mal karaa jarri dhufanii ittin cabsuu barbaadan kana yokin tin capsani senan kana wal ittisan Egan jarri kun sadani namoota isaanii wajjin jiranii wajjin jarri wara jagne quraishi ti jedamani e keessa da misanke sa amr ibn abd wud e nyutubahe na lola mubaraza e jagna Kan caccabsee nyaatu ture namichi kun. Aliyyiin ina arseeni farda gubbaa jira. Dallansiiseeni gaafa inni daldalu fardarraa gadi bu'ee achii booda wal naannessanii isa ajjeese warri hafan baqatanii badan sodaan qalbii jaraa keessa bu'e. Ikrimata abiijahal abii jahaan gatee bade. Niyuufali amni Abdeellaa namni jedhamu immoo boolla keessatti kufnaan musliimoonni ajjeesani. kana gidduutti egaa haaluma waliin turtii jarri dhufanii waraanicha kana naanna'anii madiinaan qabatanii taa'an kana keessa warri quraashotaa fi warri najdii yookiin gaxxifan kun walitti fagoodhaan walitti furguugisuu baay'eetu ture. isa keessatti mushriktoota namni kudhanto du'e musliimota irraa nama jahatu akkas du'e sa'a dubni mu'aaz namni jedhamus ammoo xiyyetti darbatamee hidda harka isaa kana keessa rukutame baay'ee dhiigee. san booda rabbiin kadhate sa'aad ibn muaz kun yaa rabbi yoo qoreeshootaan loluu hin ta'e kana booda lolamtu yoo ta'e qoreeshootni inni ajjeesiin na jiraachise yoo loluu qoreeshii hin ta'e ammoo kanumaan du'uu koo wayyaa waan jedhamu rabbiin kadhate dabalee ammas waan qoreedaan goota irratti banii qoreedaan waan isiin goota irratti hamma na gammachiistutti yaa rabbi nan ajjeesiinii jedhee rabbiin kadhate kanatu ta'e eegan jarri warra. Quraayishootaatii fi warra raadfaan ta'anii dhufanii gara kaabaatiin achiin gadi seenanii madiinaan cabsuudhaan dhufan kana ofirraa ittisaa jiranii Yahudaa banii quraidaa kan jedhamtu kan duraan rasuula rabiitii wajjiin inni alayhiis waadaa galanii nageenyaan diina biyyatti dhufe walirraa deebisna biyyi kan keenya lamaaniitiin nageenya si waliin jedhanii waadaa wal galchanii turanii. Yahuddoon akkasitti waa waadaa galtee turte kun waadaa akka waadaa digdu kan taasise huyay bni Axxab kan jedhamu dura bu'aa baniin nadir kan biyyaa ari'amee gosa isaatii wajjin biyya ari'amee kai bariin galetu yeroo akkasitti lolli taasifamaru kana keessa dhufee ka'ab ibnu Asad kan jedhamu dura taa'aa banii quraiza bira dhaqee. lakki waadaa qabdu kana diigii lolle dhabamsiisneeti nagaa taanaa deebinee diigii waadaa kanaa hin guutin jedhee dhufe wasawwooseeni dhufeettasaase isa gaafa jedhu ka'abni asad durataa hambanii quraidaa kun yaadaa xuyyayyi bni aqxab durataa habaniin nadir kana fudhate waadaa diiguutti seena quraishootaa fi akkasumas raaxafaanii wajjiniin dhaabbate. egan amma rakkoon guddaan qureedaan kan isii kan isiin argamtu kibba madinati dugduu bajachuun muslimoonni kan san jiran kaaba madina ta'aniiti namoota qureeshota fi gatfan warra dhufan kana ofirra deebisuutti jiru egan giddu dubartoota fi ijoollota muslima fi giddu yahudota bani qureedaa kana wanti walirra itti sun jiru kallattumaan itti namani waan barbaadan gochuu male

Yerod akan jadi kun Yahudi terting kun halah hamat air rajerti gantung masani ifa bahasani dinum masani semudisani ergama Rabbi Arabsani enjurani Muhammad Rasulullah Rabbi tiga jalan enjurani nuti wadawlerang kami nuh Muhammad kedua kami yujuru jalan ini ittibatan jadi kun laman ergama Rabbi biradufani fani mal jalan ini Yahudi kun akuma adali fi cara gantung masani rawatan jiru juru jalan ini adaluu qarraa jedhanii itti himayaan akkuma jaraati jedhanii itti himan namnis yaada kana gaafa dhagaan baay'ee sodaatanii egaan namni biraan jiru jarri kun asii waraana ittisaa jiru yahudonni duraan biyya taate godhattee waliigalteedha waliif mallatteeffamee wajjiin jiraatamaa jiru gantummaa fidanii kallattii lamaan gidduutti jara galfatanii jechuudha egaan yeroo kana baay'ee gaafa hamma turabbiin akkas jedhee dubbate isa gaafa ijji keessan banaatti sinjalaafee. yookiin ijji siin qalbiin keessan kokkee siin ga'ee dhufee lubbuun keessan baay'ee rabbiin nuntumsa suulaata jettanii yaaddan asitti musliimonni muumintoonni baay'ee fattaname yookiin qorame jeeqamanis sochi raafamiinsa cimaati isaanirra gahee jedhee dubbate rabbiin munaa namoota garii rakkise maal jedhan muhammad ganaa biyya kisraa fi qaysariin injifannee. ...khusa jarak qabeenya jara nya na jere nutima nuti am baka mana ni, da ku funa genya da ne rakkana mali wanti kun wanti rabbinu wore gi wadanu gale akasu mer sa wadanu gale kun gowom sa da male haqamiti dubata turan garin jere madina arabo da jere ni sini finjiru debi aloladi ladi sati debi ke ke ni hamma kan wal kaka sa munafiqoni sababiin isaattis haalli jiru baay'ee hammaachurraan kan ka'e jechuudha garii namaa keessa ammoo maal jedhan baqachuu barbaadanii yaa argamaa rabbiinuu hayyami qeen keenya qullaa jiraa dhagnii of ittis naachii yaa hodhonnii banii qureedaan nutti galtee ijoollota keenya miiti jedhanii ayyama gaafatanii rabbiinis ammoo isheen qullaa mitii jedhee dubbate kana kanatu nama mudate jechuudha cimqii jirurraan kan ka'e rasuulii rabbiis aalessis salatu Banii qura irraa dhufe argamaa rabbii qaqqabu baay'ee sodaatanii uffata isaanii haguuggatanii ciisanii dheeraa turan achi booda iddoo ciisanii ka'anii rabbiin guddatee jedhanii musliimota gammachiisanii injifannoo fi tumsi kan keenya abshihii jedhanii kanatti aansanii yaada ta'e dhiyeessan. Ooyyeenyi taphni Xisni kan jedhamu saahaba keessaa isa kana erganii akka. inni dhaqee qaxfaaniin afuun nama ta'ee nama uyeenaa ibni xisnii jedhamutti erganii uyeenaa ibni hisni jechuun dura taa warra qaxfaan ture isa sana waamanii waggaatti yookiin ammoo qabeenya madiinaa keessa harka sadi keessa harka tokko sii kenninaa ati ammoo qaxfaanii

dubbiin kun hin ta'uu jedhanii ya argamaa rabbi maaliif jennaani nuti dura otuu shirkii keessa jirru otuu isliimnaatti hin galiin dura biyya madiinaa kana yoo keessumummaadhaaf nyaatu ta'ee malee firii tokkoyyuu argachuu hin danda'an ture jarri kun akkamitti eega rabbiin siinu ergee isliimnaadhaan humna keenya nu jabeessee jedheemmoo qabeenya keenya lafaa kaalee fuunee kennin kuufrii keessa teenyeeyyuu hin ofirraa ittisni.

waan barbaadu hojiin a kenye waan an ajajaa jenayen rabbi alayhis salaatu a nam tokko maal gochuu dande samiti yoo akka jarri walgatan yaani rakkoo keessatti akka jarri waldiisani walirra baƙatannaf dulli duulli tooftadha jenayeni akkas taatu jade ga nu'imni mas'ud kun maal godha bira gaafa isa argan islaamichuu jaraa turenni kabajanii ofitti qaban jennaan akkas jedheen akkan isin jaalladhu beektu jedheen waan gidduu koof fidduu keessan jirus beektu walitti dhi'eenya jechuudha ani dubbii ta'e tokkoonisinitti maa dubbicha naa dhoskituu laata jennaan eeyyee sii dhoskinaa jedhaniin. banii qainuqaa'aatti waan isiin mudate argitanii jirtu yahudaa banii qainuqaa'a akkasiin ajjeefamtee gariin isiin gurguramtee qabeenyi isiin saamame argitaniitu jedheenu sababa gantummaa baniin nadir akkasiin ari'amtee isiin kaan ka'ii bargaltee kaan ammoo shaamitti godaantee argitaniitu jedheenu ammasii ammoo quraa'ishootaa fi raaxafaaniin gargaaraa jirtu innofiisaatii warra raaxafaanirraati kanuma ta'uu wajjiniin dhufeetti dubbata jarri akka keessan miti warri kun. Beijy beijy kesen kesen do, absan, isin biyyi keessan kunoo biyyuma madiinaa kana dubartoonni keessanii fi ijoollonni keessan as jiru biyya kana gadhiistanii ba'uu hin dandeessan gara iddoo biraatti jarri sun immoo dubartoota isaaniis ta'ee ijoollee isaanii asirraa fagoodha yoo carraa argatanii cabsan cabsan yoo cabsuu baatan immoo jarri biyya ofiitti deebi'u isiniif muhammadii walitti sinniisu muhammad akka barbaadetti isin adabata balaa sinirraan geessisaa jedheetti jennaan maal gochuun wayyaree Mani quraisaa dhagaawwan ragantummaa raawwattee takka irra jetti quraishota cinaan dhaabbatinaati yoo jarri wobii isni kennan malee nama sinirraa eegu yoo sinii kennu ta'e malee yookiin qabeenya wayii waan ta'e akkasiin waa kennitani isinii kennanu malee akka wajjiniin hin dhaabbanne jedhaaniin yaada sirrii nuu kennitee jedhaniin. San bo da Nu'aimi Nu'aimi Nu'mas'ud kuna mas Quraysho ku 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 ta birade ku Yahuda ta bani Qurayza danje je Jira birade ke Quraysho kana durata durabuwa ta jira waliti kabe hakane sin jalle dufi ya daga riya hakane sinin kabudu kabu back to e be kina ani dubbita e to kone sinitti ma na'dos kiture jennan e dangun noskina je danin Yahudoni Isa mu'argama rabbiti ta waji Muhammadi waji wada wali digan gabbaniru ba a iya sodata nero, nudiftani asiti nudiftani galto jadani sodata jiru, muhammadu targani nuti o... sinirrawanta e funeti, wabi yau kinanmo qabsiisa sinirrafo fune muhammadu fikini ne, e... a ciboda na ga isa wajini wali walitti taana jirani isawar jini wale galanin jiru inista kabale jira jarircin gana jirta ya e gaɗa kapsisa singafaccin fiye Kesan kenyataan baru badan. One itu ke akasin. Jika ejen of Singaragara kau baru badan ni, yo jadi kadang Singapura nih kenyataan ini. Koresonis ia ada beredar. Aja ti tak abal ti ada kan. Latihan berada Hal tufta akas gari karena gode ia ada jera adfavase karena kedudut Abu Sufian jam nama tergi. lolaaf bahaa kottaatii jedheenin warri banii yahudaa banii qureidaan immoo akkana jette guyyaan irraa guyyaa sabtiiti guyyaa sabtii keessaa seera cabsuutu balaa buusee ture nurratti balaa nutti buusee turre warra nuduraa hammas immoo dabalataan nuti sin wajjinin hin lolnu hammasin wabii of nuu kenni tanitti akka nudhiistaniin deemne biyya keessan akka nu eegdan akkasin wabii nuuf taa nuu amma nu kennitanitti sin si wajjiniin dhaabannee loluu jedhaniin wabii amma nu kennitanitti tanitti jechuun akka nuti nagaadhaan jiraannu nu bira dhaabbachuuf yookiin amma nuu kennuusaa ta'u wantoota akka nageenyi keenya eegamnu taasisu amma nuu kenni tanitti hin lolu si wajjiniinii jedhaniin ahaa nu yaada dhugaa dubbatee jedhanii.

haa ta'u malee haala kana rabbiin isaan bittinneesse musliimonni immoo rabbi isaanii kadhatanii yaa rabbi qullaa keenya nu dhoksi yaani qullaa keenya yaa rabbi nu sodaa keenya yaa rabbi nagaa nu jedhanii rabbiin kadhataa turan rasuula rabbi salihi salaatu wa rabbiin kadhatanii yaa rabbi kitaaba buuste yaanni qormaata arifattee qortu yaanni diina cabsitu yaa rabbi jara nurraa cabsii nurraa sochoosii nurra raasii yaa jedhanii. Sababbiin kadhatanii rabbiin tuuta waraanaa qilleensaa fi malaayikaarraa ta'e isaanii buuse qalbii kaafirootaa kana keessa sodaa buuse okkotee isaan ibiddarra kaatan jalaa kuffisee dunkaana isaanii bubuuqqisee baay'ee qorri hamaan isaaniitti bu'ee dura dhaabbachuu hin dandeenye sababaa qophaa'anii deemuudhaa ka'an rasulii rabbi alayhiisalaatu wasalaam hojii erganii. mai da kiwu a jiru a dujar afidi jadani ergan huzaifan da ya mai da ke jara giddu gale wani jiru lale ƙorri wani tokko yi isa tuntukin inda wani ho'a wani akka naka bishan damfa wai kesa na mademut ƙorra jiru kesa tuwa tokko san mudatin ake lale dufe akka jari demu ka ajira no itti himi gafa lafti bari na musulmin ni ka'ani lalan kallattin dirre waran ni kafira kesa kubate jiru hamtu kesa jiru ture Rabbiin akkas jedhee haala jira dubbate. rabbiin warra addaallahu ladhiina kafaru ghaayyadhiin. rabbiin warra kafare aarii dhumaan isaan deebise waan gaarii tokkoyyuu hin arganne mummintootni rabbiin ammoo lola isaan of gahee ofii isaanii lolefi. rabbiin jabaa cimaadha jedhee ibsa. lolli kun kan jalqabe baatii shawwal bara 5 keessa yeroo ta'u kan inni xumurame ammoo naannoo baatii zilqaadaa ture. kana jechuun naannoo guyyaa ji'a tokkootiif kan yaaliin godhamaa tureedha lolli ahazaab jechuun duula ahazaab jechuun lola cimaa kan diinni islaamaa yookiin dinni muslimaa islaamaa muslimoota irratti e, yani daguuggaa yookiin hundeedhaan buqqisanii dhabamsiisuuf tarkaanfii cimaa inni fudhate keessaa isa, isa tokko ture fi isa dura fi isa, isa duraati haa

kana boda ga nutu da ke isa lola isa nutu do fani nu lola ni jechun ya da sahabo ta sati kenne itti cheme jechun kana rabbin lola ahzab rat in jifanno muslimo ta gonfachi dar sitanu hanga walitti de minuti hada wa sallallahu alaihi wa sallam ala muhammad